Bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin dhaqqabu jecha odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaa argachuudhaaf YouTube chaanaalii keenya Oromummaa Tube jedhu subscribe, like, share gochuun dagatinaa kallattiin gara oduu ijoottan darba. Abara maalnu tagarsiista yaa gurra maalnu dhageessista wanta jechisiisu taateen daqiiqaa yeroon guyyaa guyyaan waggaa waggaan biyya kana keessatti arguu fi dhageenya harka keenya lamaanuu kan mataanuu qabsiisudha. Maaliif yoo jedhame tibbana kana dubbii ijoo ta'ee miidiyaalee hawaasummaa dhuunfaa fi mootummaa dabalee kan uummata guutuu mariisiisaa garee lamaan qoodee wal falmisiisaa kan ture dhimmi kijibaa akka qotiyyoon dhalee jedhu fakkaatu sanaan dhiyaate guutuu uummata irratti labsii jibbeensaa gaggeeffamee miidhamee guudadame rukutamee falaxamee jedhudha. Gareen finxaalessi biyya keessaa fi ala propaganda karaa miidiyaa IBS dibee boochisee kan dhiyeessedha. Maarree akkuma mammaaksi Oromoo jedhu san dhugaanni qallatti malee hin cettudha. Dobbeen kaleessa raajii miidiyaalee garaagaraa irratti faanifatti arginee jira. Waan hunduu soba akka ta'ee fi dubbichi diraamaa qindaa'aa ta'uusaa mirkaneessinee jira. Naannoo Amaaraa keessa socho'u jibbinsa sabaan maraatee fi farra federaalizimii kan ta'e irratti yeroo kamuu caalaa tarkaanfii jabaa gochaa akka jiru miidiyaalee adda addaa irratti oduu simbirtuun gabaafamaa jira. Kana malees mootummaa naannoo Tigraay jigsee erga iddoowwan Tigraay baay'inaan kan dhuunfatee TPLF ibsa yeroon baasuun akka nuuf addeessuutti ammas wal waraansa namaa fi qabeenya barbadeessuu dinagdee biyya mancaasuu siyaasa shiraa fi daba isaa akkuma itti fufeen namni hunduu dubbii taajjabedha. Maaliif yoo jedhame waliigaltee waraanaa dhaabuu miidhamtootaaf beenyaa kennuu naannolee waraanaa kanaan miidhaman Amaaraa Tigraay fi Affaar deebisanii ijaaruu kan deebisee diiguu mootummaa wajjin irra deebiin waraana keessa galchuudha jedhamaa jira. Odeeffannoo biyya alaatti yoo ceenu uummanni gaanfa Afrikaa keessa jiraatu yoom laata sagalee rasaasaa osoo hin dhaga'iin yaaddoo tokko malee oolee kan bulu. Sudaan keessa wal waraansa jeneraalota lama of tuulummaan anatu caalaa anatu beekaa kan jedhu keekuno uummanni Sudaan rasaasaan akaa'amaa jettiin qe'een isaa barbadaa ijoolleen isaa gudeedamaa ajjeefamaa manni isaa diigaa erga itti fufuu jalqabee waggaa lamaaf isaa dabarse sadaffaatti kan tarkaanfataa jira. Dabalataan immoo biyyi dinagdeen ofiin hin dandeenye Itoophiyaa irra qofa miti addunyaa irra cittee qarqara galaanaa diimaa irratti argamtu Eritiriyaa irraa deddeebiin akka biyyaatti biyya shororkeessituu taatee fi haadhaa fi abbaa shororkeessitoota jedhamte Ameerikaa fi gamtaa Awurooppaan baay'inaan kan himatamtu kunoo waraana gaanfa Afrikaa jeequu kaasuuf shaakalli loltoota ishee fi sosochii dippiloomaasii osoo hin dhaabbiin gochaa jirti. Giddu galeessi ba'aa fi lolli Israa'el akkasumas biyyoota Arabaa shahaaddiin bulanii deemokiraasii Ameerikaa kan jibbanii fi balaaleffatan Iraan, Yemen, Libiyaa, Sooriyaa fi Filisxeem yeroo kamuu caalaa hammaachuu isaa himame. Kunoo kaleessa oduu CNN fi BBC gabaasaniin galaana diimaa irratti doonii Ameerikaa deemaa jiru shororkeessaan Yemen keessa socho'u Hayut drooniin barbadeesse. Dabalataanis taatee kanaan ariidhaan of kan wallaalte Ameerikaan amma baay'atee haa ga'uu deeggartuu fi hidhachiistuu shororkeessitoota kan taate Iraan irratti waraanaan labsa quufaan ishees nan tasgabbeessaaf jecha akka jirtu miidiyaalee fi baruuleen kanneen akka CNN, Reuters, Hindus Times fi Agence France gabaasanii jiru. Dhaggeeffachaan waliin waan turtaniif guddaa galatooma isinan jecha odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaatiin amma walitti deebinuutti nuuf tura.